Asumaan immoo mee uummanni illee maqaa keessan baruu dhaga'uu ka fedhu yoo jiraate maqaa keessan itti himaati kan beeyne isin haa dhaga'u. Faaxumaa Haroo Xulleeti. Faaxumaa Haroo haadha manaa gooticha beekamaa Jeneraal Waaqoo Guutuu duraati haadha warraa duraati nuun jedhani. Saniif isinitti gorree isin dubbisuu dhufne achumaan immoo mee waa'ee goota kanaa namni baay'een hin barreessaa waan dhaga'e barreessaa isin immoo qaamaan isa beektanii isinirrallee namni waa argata. Waan beektan irraa akka uummata barsiistanii fi Jeneraal Waaqoon bara kam keessa wal beektan yoom irraa akka wal beektan mee namatti hima. Jaartuma Waaqoo Guutuuti. Dubruma na fuudhe. Ijoollummarraa na fuudhe. Warra bakka tokko turtanii qe'ee tokko. Bakka tokko turre. Eessa dhaloonni keessanis ka isaas? Dhaloonni isaa bitaattaa ka'ee Walaabuu galee Walaabuu shifte. Gaafa armaa ka'uu shiftuma ammoo Walaabuu shiftee Walaabuu gale. Waaqoo Guutuu Oromoon marruu ta isaati addaan hin filatu marruu hundinuu ta isaati. Haadha manaa nama akkanaa ta'uun mana hin buluu hin barbaadama ormaa waan ta'eef hin baqataa mee haadha manaa nama akkanaa yoo ta'an maaltu jabaata namatti? Hin barbaadan manan bulu halkan guyyaa danqaraa keessa deema gadi hin taa'u. Dandeenyu hiddaan buqqifna dadhabnu ilma itti guddifna ilmi inni itti guddifna guyyaa san jedhe ilma Oromoo ka'an. Addatti yoo san maal fa'aa isin mariisisa waan Oromoo kana maal isiniin jedha faatu? Maal nuun jedha jabaadha ani isin biraa deeme jabaadha waan rabbi isin godhu isatti beeka jabaadha jedha Oromoon hundinuu tiyyuma. Maal rakkadhee mukatti deemedha biyya hunda kana keessa qe'ee keessa nama baay'ee jira namni kun hundi taa'eetuma waan ofii dalagata ani maal rakkadhee akkatti mootummaa wal dhabutti jira isiniin jedha. Diina kaase ona gaafatte. Diinni kaga'ee roophilaan lole. Roophilaan lolee Kuun noggooroo dugdaa jedhani qoonii koree roophilaa buuse. Yoo san inni dalagaa isaa ta manaa tana isinuma irratti gate gaa. Nurra gate maal oddoo taa'a oolee hin bulu miilaan hin lolaan roophilaan hin lolaan lagaa baase. Waggatti odoo wal hin argin. Hiikattu hidhannoo isaan hiikattu. Takkaa odoo wal hin argin waggaa geettanii beektu. Waggaan maal waggaa afuriyyuu taa'e. Odoo wal hin argin. Akkam akkam dhufa yeroo akkam dhufee isin dubbisa. Xabseetuma dhufee halkan faa nu dubbisee deebi'a. Galaan isaa hoo maali? Maal soorata? Waan Rabbi kenneef soorata. Manaa waan Kalqiin isin hin jaalata, jalaan deema, hin nyaata, hin dhuga. Bakka inni bahetti horii qalanii foon itti fidan. Nu maal jalaan deemna? Nu nyaapha keessatti hafneyyu. Sababa isaa immoo miidhamni isinirra ga'e jira? Ee, nurra gahe. Yoom? Karra teenna fudhattee Tigreen bara dheengaddaa Nama keenna boojite nami keenya guyyaa rabbi harkaa bahe biyyatti harkaa baase malee miidhamni nurra guddoo nurra ga'e miidhamni. Hayyee isaan wajjin hoo maatii hagam horattanii jirtu isin? Nama saddeet ani. Ijoollee saddeet. Ijoolleen baay'ee beerri nama afur qaba. Teessan bicha. Ee teen baay'ee ijoolleen teen gara nama 34 moo nama soddomii hagamiiti baay'ee namni keenya. Ijoollee kana ofumaaf guddiftan gaa inni silaa waan biyyarra jira. Eenyuma guddifate maalree innillee danqaraa kee deemu numa quba qabaa numa guddifate. Yoo san eessa ture jireenyi keessan? Dadhabe amaarri itti bahuu dadhabe. Eessa ture jireenyi keessan yoo san ka maatii kana itti hortan? Geennee soomalee buunee barnu. Soomalee geennee buune hamar buune geennee haga inni numa baqsu kama nu jala deemu. Asoo yoom galtan Nageelle? Nageelle amma waggaa waggaa haga galle Nageelle haga galle waggaa 12 jirraayyi soomalee haga galle turre turre guddoo ta'een. Mana kana asitti kajaa. Loon keenya gaala keenya Tigree fudhate. Mana keessan immoo mana kiraati kun? Mana keenya. Keessan. Ilma nu ijaare tattaafate. Ilmaan keessan saddeettan amma ka barsiifattanii bakka biraa jiru jira eessa jijjiiru? Ilmi keenya Ameerika iyyuu jira sanumaan jiraatu jira. Warri kun as jiru. Warri kun nama nama tokko tokko ilma tokko tokko baheef saniin jiraatu jira. Jiruun teenya sanuma. Fayyaan keessanuu amma maalirra jira, akkam jirtan? Dansaa, fayyaa qabna. Wamaa rakkinni nu ga'e hin jiru. Miiluma kan haga asi gallee na dhukkubee miillachuun jalaa guuran malee akka dansaa jirra, alhamdulillah. Tole, jabaadhaa, fayyaa isin haa kennu ammallee. Amiin, inshaallah. Maqaa kee naa hime? Muuminaa Waaqoo Guutuu. Intala meeqaffaadha isaaniif? Aan hangafa siiti. Mee Jeneraal Waaqoon hagam beektu? Nuyi didiqqoo gaafa ammaa Mangistuun qabate san asii gaangirra guuranii horii keenya inni fudhatee jennaan, abbaan gaafa suqaata deemee adde nagee waan biisoo malee seene. Nu gaangirra guuranii nuun ka'an. Achii soomalee dhufnee yoo nu diqqo jennellee bahe, ammallee abbaan keenya sun qawwee fuudhee jabaa soomalee abboo jedhan. Amaaraan loluu bahee hudur yoo inni gahe Amaaraan wal adhanii Abdullaahi Qurxaa jedhanii nama hedduutu irraa dhume guyyaa san. Kophee keessaa bahee, kafana qabu keessaa bahee, faana isaa wayaa itti maranii ingala ordhan shahiidee du'u malee jedhee jibbaatanii waraanni fuudhee giddiin ka bakki inni buletti marsee Amaarri kafana waan inni qabu maraa nyaataa dhugaatii keessaa baase qabanii gadiin nutti deebi'an. Faanti isaa akka buddeenaa laal garaa keessa akkas sholloyxa irraa kaati. Har'allee yaadadhaaniin. Isin guddisee jira abbaan keessa? Nu guddisee jira. Haga soomalee nu jirru san numa quba qabaa. Gisee lola ol ka'ee gad deebi'ullee waan sinqii nu dhiisetuma deema, achillee yoo deebi'ullee uuma nuu fida. Yoom dalaga innuu kunoo? Kam akkas lolu san, ka akkas deemu san argite, kam akkas deemu santi gara inni deeme riskii rabbii isaan dhabu qabatee dhufaan. Nuu kenna waan nu dura buuse dabre. Lola san deemee achee sanii namni hedduun biraa du'ee deebi'ee gaafa kaani haga teennu teennee ammallee lola ol bahee karatti ammallee adanii fixee gale. Gaaf kaani Mangistuun bahee jennaanin nu biraa dabrachin nu dhiise biisoo maleetitti. Achi asanii yoon asee tana dhufu Mangistuun bade jedhanii maatii tiyya naa galchaa jedhe. Maatii taan armee tanaa makiinaa nutti erganii mucaa keenya tokkotti waliin ol bahee amma biyya alaa jira shaanqo jedhaniini. Isa nu gat ergee maatii maraa fa'ii galchii jedheen, karattuu laal karaa kan bulii 17 bulleen hin qaniisan. Kagisee rabbiin kun soomaleen karatti makiinaan soomalee akkamitti biyya Itoophiyaa seene jettee karaa nu weerartu. Bulii 17 arma seenne, eessatti galla, 43 jedhanii gamana bootaa waraana achitti galle guyyaa san. Achi keessa diqqoma teennee in ka'ee biyyattii kun madda walaabutti gala jedhee nuun ka'e mallee gannaalee nu fidan. Gannaalee kaayyoo nu soba qubannee ata akka ji'a lamaan akkas ta'e Tigreen hin dhufte. Tigree yoo inni dhufte makka makiinaan isaa dhaabatu kana marsiti. Inni mana san hin bulle ammoo mana biraa bule, beere waan afur qabuuf. Afraanu gaafas hin jiran, lamaan martee as dhumatanii amma lama calla jiraadha xiyyaaf takka ta biraa. Bakka isaan marsan kana keessa hin jiru, waraanni isa eegu ka waardiyaa isaa kun beektaa marsanii bootaa makiinaa marsanii ka'ii hin ka'uu. Tigree firii lamaa tana jalaa baqadhee ammallee an biyyuma tiyya zalaalamii keessaa bahaa jedhee haraam jedheen lolu malee hin bahuu jedhee har'a takkaatan. Akkasi giddiin fuudhanii gaara girrisaadhanii gannaalee gubbaa achi geessan. Nullee fuudhanii nuun ka'an iddoo makiinaa marsitee akkasi ciiftu. Mucaan shaan qodhaniin kun ka'ee isit akkasi marsitee ciiftu makiinaa kaan seenee kaase. Makiinaa kaan yoonni seenee kaase, makiinaa kaan waliif telegiraama qabanii, warri silkiin hin jiru, telegiraama kanan bilbilan warri Tigree kunin. Bilbilanii jennaan mucaa kaanillee watakkantu inni oofee bidire kee baasee madda walaabuu seensisee, karaan hin jiru, danqaraa dhagaraan jalaa ciranii caaggaa keessa haga oofan haga oofan madda walaabutiin qilee takka jira bakka yahaadik fudhattu jedhee qilee taanti darban makiinaa kaan ka dura abbaan deemuniin. Qilee taanti yoo darban Tigreen tun miilan haga jala deemtu haga jala deemtu hin dhufte, bootaa makiinaan jiru. Abbaan gisee tana nu fuudhee fide korma tokko qalanii akkana foon nyaatu jiran irra ciisan. Eebbifataniitiin. Beeyta dhufte jarri qaata dhufteedhan, waardiyaan qaata tokkofte wayitasiin tokkofte mucaa tokko ammayyuu hin jiraan duuneti wayitasan keessaa dhoofte ijoollee waardiyaa nama afur callaa buttee kaateniin warri wayitasan dhaganii reeban waraan. Achi jim gatan madda walaa buusanitti gaara wandhoo jedhani, gaara hidha jugaa jedhani. Achi maatii tana bichaa qilee tanan naqaa. Antun du'atii biyyatii haga dabre malee keessaan bahuu jedhe, maatii tan bichaan irraa kaasa qileen naqaa jedhe, qilee taan fuudhanii itti nu naqan. Qilee taallee waan isii itti maanu hin beeknu, qileen taan nu dhufte. Yoo isin qilee taan nu dhufte gaala looni horii nu qabnu mara asii ooftee kaatanii nama. Yoo isin ooftee kaatanii Kadiir Odaa jedhanii ni gujiin du'e amma. Gaafa biyyaa nu galle san akka malee jazaa hamaa jazaa dansaa dalageeftuu babbaan keenya. Isa ka jaaju samarraajaa jedhanii qabanii hidhanii ajjeesuuf itti qophaa'an miskiina kan maalirraa ajjeeftan jedhee harkaa fuudhe. Arda jedheen gaala jinninaar waaqoo horii isaa haga bakka hin jirutti ittiin taphatanii nama marra'aa jedheen. Doola tanatti itti marra'anii horii kaanii fuudhee jalaan nu galche galaana ceesiseetiin. Horii kaan osoma nu achuma sanii walumaan jiraannu inni adaa fagoyyuu hin jiru baddaa dhaqee baddallee itti kaatee baddallee gad deebi'e abbaan keenya sun. Wayitinni baddaa taani gad deebi'e horii kaan ooftee ammallee hima aa jette bakki inni jiru ganam subii nu nammite harka lammaffaa. Nu bakki inni jiru hin beeynuu maal hin beeynaa jenneen. Maa wallaaltanii akka meeshaa caagga xowwaaltan kan isallee owwaaltanii bakka xowwaaltan himaa nuun jette. Yaartee ayitii teenaa takka sadafii qawwee isiitiin duute Tigree. Adoo isiinuma quutu quutu xiyyiti bukkisa tokko wannoo keessaa fuutee shugguxii him jetteen meeshaa kana bakka akka itti suuqxe kanatti isallee suuqxee jirta. Isii jetteen isin eessaa dhuftanii jetteen namtichi tokko viidiyootti nu turjubaan afaan keennan beektu jarri takkallee. Eessaa dhufne nu hin biyya kuunoo maqalee jedhanii dhufnee jetteen hin turjubaananiifi. Isha amma yoo inni sun isin duuba muree beera keessaniin bakka jarri dhiirti teessan jirtu yaa fidaa inni jedheen beeytanii jetteen hin beeynuu jedhee warri. Eega teessanillee hin beeynallee maalirraa beekaa jetteen namtichi shiftaa dabre gara inni dabran hin beekuu jetteen. Sanuma innillee yoo isin duuba muree warra keessanii fidaa jedhe isin isaallee fiduu hin danda'an allee fiduu hin danda'u bakka isaan jiran hin beeku isaan beekanis isin himu jetteen hin himan dhugaa isaanii dhaarmatti irraa wal dhoowwan. Halkan lamaaf guyyaa lama nurra ooltee nurra bultee horii kan addaan baasaa nuun jetteen warra ollaa jennee namni irra guddin Macarrasha irratti ati intala obboleettii tiyyaa takka aayitii tiyya haadha tiyya guddoo diqqoo wali qabdee ganam subii horii waliin bantee kaatanii. Yoo isin kaataniin gaara girrisaa san qayra gadi bu'an warri tokko ka ollaa waan jedheen eeni horii nama namaa hirpha nas bee namaa namni namaan hirphu horii kanaa jettanii yaa'ina jala dichaadhanii beera kaan warra kaan fuudhanii maatii ta'an ol deebisan. Maatii taan yoo isaan ol deebisan horii kaan oofattee dabarteeni horiin sun marru gara dalloo sani jim jedhee dhumati. Gaaf kaan yoo nu dichaanee odoo nu ciifnu horiin tokko nu biratti hin hafne akkasumatti nu jiru. Inni kun biyyaa baaftee dabre nuun jedhan. Haga turru turree macarrashaa lafaa assee tana bannee gallee yoo nu asee tana gallellee ima jira beeyta gara keenyaa san jira jedhan. Asii kophaa kiyya deemee keenyatti itti dhaqeen. Keenya yoo itti dhaqe duuba na gaafate yoo na gaafatu jiru guyyaa bar isin jedhe isin halkan lamaaf guyyaa lama isin bira bulte san baazuqaa sadii xiyyiite afaanitti deebise yoo isin qush isin goote isin mara walitti isin gubuuf qophaa'e isin jala bulee nuun jedhe. Achin naa odeessa gara Naayiroobiititti. Beeyta rabbi nurraa qabe akkasumatti halkan lamaaf guyyaa lama nu marsitee maayyii horii keenya oofattee kaate nu rabbi irraa nu baasee bar jedheen abbaa keennan. Achi sanitti an akkasitti isin eegee halkan lamaaf guyyaa lami sanallee isin jala bulee isin quban qabdan malee silaa walumatti isin guba malee isin fixxee isinillee hin galtuu nuun jedhe. Gaafi inni baddaa dhaqee baddaa gad deebi'u san waleenso jedhanii qayra waleenso sanitti isaanii horii gaala lama ganam qalatanii waraanni qalatee gubbaa ceessubi itti nammite. Waardiyaa Aliyya Umar jedhanii ammayyuu hin jira Aliyya Umar sun. Abba uumaa isin goonu harka kennadhu nu woma takka isin irraa hin barbaannu jetteen kennachiisee beeka malee kennadhee hin beekuu jedhee wayitiin itti tokkos abbaan duraanuu hidhannoo isaa akkasi qabatee waliin bula maruutti jilbiinfatani. In fixe guyyaa waleen soosan bartii isii balleesse. Takka takkaan wanni hafellee lama lamaan huura keessa baddee guyyaa afuraffallee takka takkaan yaate chumatti bishaan afannu afaan nu jiisa bishaan bishaan bichaatti afaan biraa hin beekaniiti. Nu maayyii booda rabbiin akkasumatti abbaa keenya injifachiise maayyii jala seentee haga ooftu kuun ka keenya galchite sanii akkan wannan irraa beeku. Seenaa baay'ee quba qabda hin daganne iyyuu. Jabdu dhugaa qabatte. Mee amma obboleeyyan kee meeqa? Walumatti qaba abbaan kee ijoollee meeqa qaba? Ijoolleen abbaa kiyyaa hedduu ta dhumtelleen hedduu garuu amma nama 34 jira. Ta biyya alaa jirtu ta'a. Hunduu gayanii horanii. Horanii jiran maatiin isaanii baay'ee. Anuu mataan kiyya nama 8 nama 10 dha anu mataan kiyya. Jiraadha. Inshaallah jiruu gaarii. Hayyee hordoftoota keenya imala keenyan faana keenyan as qe'ee haadha warraa jalqaba yookiin duraa Jeneraal Waaqoo Guutuu geennee seenaa hagana geettu intala isaarraallee haadha manaa isaaniirraallee hagana gurra isin buusuuf waan dandeenye goonee jirra. Faanti keenya har'aa gara nageellee jenne asumatti goolabaa fayyaa ta'aa horaa bulaa.